5 guyyaa gootawwan gaafa tayyuun keenya wal faana dhumanii shiftaan Somaaliyaa addaan baasuuf yaale yoom kanaa baanii yoo tokkummaa malee amantiif kutaanii yoom addaan baanii ilmaan Oromootiif fakkeenya taaqanii gootawwan qaqqaalii agartuun uummataa lubbuu isaanii darbus seenaan yaadata. Eebila 15 gootawwan sana. Guyyaa kaayyoon haqaa haqarra gololii'ee gaafa kaayyoon diinaa jalaa sololii'e. Tokkummaan Oromoo kaayyoo isaarraa mandi'e gaafa ciccoominni irbuu diinotaan gaadi'e. Gootummaan galma kaayyoo baandota dhangiyee xiiqiin abbaa biyyummaa sammuu Oromootaa irra dambali'e. Gaafa dhiiga gootota cabeen lagummaaf gandummaan diigame. Gaafa lafee gootota kitimameen sammuun Oromootaa tokkoome. Dararama isaaniin danqaraan gabroomtaa hunkutaa'e. Gaafa gammachuun jallootaa taliilli isaanii borxoxxaa'e. Eebilli 15 kanaaf kabajama. Jiraachuun wareegamtootaati gaafa seenaadhaan argama. Hangaatu yaa iftuu hangaatu lubbuun goota meeqa sin ka yaadatamtu sin ka yaadatamtu. Garaan na gubatee sammuu na dhiphisaa. Oguu yayyaadatee gootowwan kaleessaa. Nus kanaaf jennee waamna gootowwan kaleessaa. Gootowwan faarsaa godaanaa ergisaa xiqqoo na caqasaa gootowwan faarsaa. Qabsaan ni kufa, qabsoon itti fufa. Aduun bilisummaa dirqama isaa ifa. Gootuuwwan kaleessaa, gootuuwwan qaqqaalii, warra lubbuu isaanii biyyaaf kennan qaalii. Yoomuu irraanfannu sammuu keenya keessaa qalamayyuu miti dhiigas sin barreessa. Gootuuwwan kaleessaa warra biyyaaf dhabne tokkittii lubbuu isaanii jijjiirraa hin qabne. Warra qabsoon haqaa isaaniin daraare warri lafeen isaanii sabboonummaa ijaare. Yoomuu hin dhibaman onnee keenya keessaa seenaatu dhugaa ba'ee yoomuu isin faarsa. Ee seenaatu dhugaa ba'ee yoomuu isin faarsa. Lubbuu deebii hin qabne sabaaf dabarsanii biyya Oromiyaa dhiigaan magarsanii kan hojiin isaanii yoggayyuu mul'atu dhiigni isaanii cobe yoomuu hin dhokatu. Dhaloonni itti fufee isiniin dhaadata. Garaan na gubatee sammuu na dhiphisaa. Oguu yayyaadatee gootowwan kaleessaa. Ee hin dhokatu. Warra ofii dhumanii saba jiraachisan, warra siif jirra nuun jechaa saba onnachiisan, lammii abdachiisuun kan diina naasisan, warra maayii isaanii saba isaaniif laatan, aadaa tuffatamte warra lafaa kaasan, warra bilisummaaf gatii lubbuu baasan. Yoomuu irraanfannu qalbii keenya keessaa seenaan isaanii ka'eetu nurra odeessa. Warra qabsoo dhugaaf lubbuu isaanii dhabne seenaa nuu yaadadhu maal akka hin daganne. Taaddasaa fi Baaroo, Bariisoo fi Gadaa, Elemoo fi Mul'is, Burrisoo fi Gammadaa, Guutamaaf Gammachis, Daddafaa fi Bilaal, Gaaddisaaf Baarrentoo, Booruu Guutuu Caalii, sabboonummaaf dhabne gootowwan qaqqaalii. Sabboonummaaf dhabne gootowwan qaqqaalii. Ba'oodhaa baquu jennaan ijji korroobse imimmaanii. Barreesse walaloo seenaa goota koo dhiiga barattoota Oromootiini. Gootowwan kaleessaa warra dhugaaf dhabne. Seenaa nu yaadadhu maaloo yoom akka hin daganne. Qees Guddinaaf Habroo Diksaaf goota bobbaas. Alii Gaaroof Baatii Badhaasoo fi Daayyaas. Guddataa fi Idaa Hambisa of Doobbaas. Seenaatu sin faarsa duris ta'e ammas. Duris ta'e ammas. Warra sabboon isaanii akka aduu ifu, dhiirummaan isaanii kan abidda tufu, korammiiwwan kaleessaa namoota jajjaboo warra biyyaaf lolan itti yaa'anii daboo, warra dhugaaf jecha lubbuu wabii laatu, nu keessa jiraattu, nu keessa warraattu. Utuun ka'ee hima jedhe kan biyyaaf du'e. Kan jireenyi isaanii Oromummaaf gu'e. Hunda isaanii himuufi baay'eedha hin dhumu. Kan diina rukkutee akka dhagaa tumu. Nuraddiiniif Baalchaa Murataaf Waaggaarii. Magarsaa fi Qorkee Caccabsaa fi Marii. Seenaarraa mul'atu akka jiraatan. Laliseef Kuulanii Jamiilaaf Ayyaantuu. Aashaa fi Juukee Arganneef Sartuu. Iftuu fi Daraartuu Leensaa fi Waarituu. Warri qabsoon isaanii akka ji'aan gaatu. Nu keessa warraaqxu nu keessa jiraattu. Lubbuun goota meeqa sin ka yaadatamtu, sin ka yaadatamtu. Garaan na gubatee sammuu na dhiphisaa. Oguu yayyaadatee gootowwan kaleessaa. Boqonnaa hirkisaa xiqqoo na caqasaa gootowwan faarsaa. Boqonnaa hirkisaa xiqqoo na caqasaa gootowwan faarsaa. Goota gootummaan isaanii biyyaaf hin xinnaanne, utuu lubbuun jiranii diinaaf harka hin laanne, warra seenaan isaanii akka rasaasaa dhuka'u, qabsoo isaan jalqaban nu kan galmaan ga'u. Kan isaa goota biyyaaf wareegame, warra sodaa malee akka leencaa garmaamee biyyoof biyya isaaniif warra lubbuu laatu. Kaayyoon keessan hafee baraan haa jiraatu. Oliiqaa Dingliif Abiishee Garbaafaa, Musxafaa Harawweef Hajii Roobaleefaa, Jireenyaa Nagaraaf Dasseel Madeesaafaa, Dhugaasaa Warqee fi Mu'ee Abdoofaa, Magarsaa fi Barii Gadaaf Gammadaafaa, Abboomaa Mitikkuuf Yiggasuu Bantiifaa, Falmataaf Caccabsaa Hamaam Dooyyoofaa, Irranaa Qacaleef Marii Galaanaafaa, Dhaddachoo Booruu fi Dhaddachoof Mul'ataafaa, Jireenyaa Ayyaanaaf Maaramee Harqaafaa, Bushaaraa Caalii fi Simee Tarrafaafaa, Daraartuu Kuulaniif Zaaguwaa Booji'aa. Seenaa keessantu ka'ee qeerroon balali'a. Oguu yayyaadatee gootowwan kaleessaa. Boqonnaa hirkisaa xiqqoo na caqasaa goota Oromoo faarsaa. Boqonnaa hirkisaa xiqqoo na caqasaa goota Oromoo faarsaa. Suubii fi Jaarsoo, Godaanaaf Galmoo, Jaatanii Efrem, Odaaf Mohammad Aman Waaqoo, Huseen Sooraaf Margaa, Qallaaf Tottobaa Shaanqoo, Insarmuuf Dursaa Abbaa Ciiqiif Shaanqoo, warra sabaaf jedhee deemee bule baqqoo, warra qabsoon isaanitti mi'aawu akka nyaata xiqqoo. Ah, gatiin biyyaaf taatan dhugaa mitiim xiqqoo. Miti xiqqoo. Galmee seenarraa yaasee yeroon himu, galmee seenarraa yaasee yoon himu, gootowwan kaleessaa warra biyyaaf gurmuu, hunda isaanii waamuuf baay'eedha hin dhumu, kan diina rukkutee akka dhagaa tumu. Seenaan isaanii dubbulamee galaanni isaan dhumu. Falmattoota haqaa gootowwan qaqqaalii, warra biyyaaf koonuu qabsoof gale qaalii, jabaa qaanii malee guruc godhe boolli, seenaan keessan hin badu utuu jiruudhaan. Ibseen ayyaaneffadha ilmaan koo waliini. Alaabaa Oromoo yaa iftuu hangaatu. Yaa. Dhiiga isaaniin faajii gadhaabanii Adam Annanoof Irranaaf Leenjisaa, Gishuufi Falmataa, Sulemaniif Beeksisaa, baay'eedha hedduudhaan qabsaa'onni qaataa, Yohannisiif Xuusee, Ariiroof Abdataa, Raayyaaf Hundumaaf, Burqaaf Xaasoof Jaallataa, lubbuun keessan ka'ee seenaadhaan owwaata. Gootawwan jajjaboo korommiiwwan kaleessaa, Salamooniif Dahoo, Xuureef Yaaddessaa, Ariiroof Lammeessaa, Maxiquuf Abdiisaa, Jiraa Kormee Tolaa fi Gurmeessaaf Gabbisaa, qabsaa'ota durii warra diinatti ta'an yaaddessaa, seenaa keessantu ka'ee tullurraa odeessa. Caannee fi Milkeessaa, Kadir Booruuf Caalaa, Liibee fi Hurreessaa, Fayyisaa fi Guulaa, Aneesoo fi Irreessaa, Nadhii fi Miidhagsaa, Hawaasiif Nagaasaa, Maammoo fi Addeessaa, warra sabaaf deemtan Saafaa Hawwaawweessaa, goota biyyaaf kufe seenaatu ol kaasa. Warreen diina hin sodaanne waraana qaqawweessa, taankii itti roobu akka balaqqeessaa, seenaa keessantu ka'ee diina hin yaaddessa. Seenaa keessantu ka'ee diina hin yaaddessa. Qabsaa'ota Oromoo gootawwan kaleessaa, Abdii Fayyinaa fi Baroodaa fi Boonsaa, Mul'ataaf Nagayoo, Dhaqqabaa fi Ibsaa, Doorii fi Dhaddachoo, Tuujiif Gootomsaa, Baatuu fi Qindeessaa, Kuuloo fi Gamteessaa, sirbuun keessan hafee kan bade qixeessa. Beelli 15 guyyaa gootawwan gaafa tayyuun keenya wal faana dhumanii, shiftaan Somaaliyaa addaan baasuuf yaale, yoom kanaa baanii yoo tokkummaa malee, amantiif kutaanii yoom addaan baanii, ilmaan Oromootiif fakkeenya taaqanii, gootawwan qaqqaalii agartuun uummataa, lubbuu isaanii darbus seenaan yaadata. Jaagamaa Badhaaneef Morkataa Fayisaa, Aannanii Addaamuu fi Leencoo fi Nuuressaa, Jamaal Malaakuu fi Habiibiif Dabalaaf Iddoosaa, Alamaayyoo Garbaaf Gaaddisaa Dhiphaasaa, kun goota biyyaaf du'ee seenaa ittiin faarsa. Qabsaa'ota dhugaa Adam Jiloof Alamuu Qixxeessaa, Jeneraal Waaqoo Guutuu fi Obbo Siisaa Ibsaa, warra diina affeelan harka mulluu cabsaa. Seenaatu dhugaa ba'ee yoomuu siin odeessa. Muhammad Ruubee fi Alii Adam Jiloo, Kadir Waaqoof Shaaqee fi Saadiq Roobaa Jiloo, Xuulaa Duubeef Hasan Turee Jiloo, Abdii Huseenii fi Adam Jiloo, Oromiyaa eeguuf warra deeman baloo, keessan hin badu. Kiyya qiloo. Korroobse imimmaani barreesse wallaloo seenaa goota koodii gabaarrattoota Oromootiini. Ji'ee bilaati guyyaan isaas 15, dungoo koo ibseen ayyaaneffadha maatii koo waliini. Daawud Waaqoo, Yusuf Ilma Waaqoo, Aliyyi Umar Aagaaf Koloneel Durbii Waaqoo, gootota biyyaaf jedhanii qooqa obsan qoonqoo, seenaatu sin kaasa mitiin qaalluu beqqoo. Adam Walaabuu fi Muudeef Abdii Yaaree Jirri, Abdullaahi Maganii fi Kormee Kadir Xaahir, Muusaa Baatiif Boonsaaf Koloneel Adam Cirrii, yoom hin dagatamtan jijjiiramuuf barri. Muhammad Goobanaa fi Yuuboo Jaarraa, Hasan Ilaadaa fi Kadir Booruu Jaarraa, kaayyoon keessan ka'e dhalootaan daraara. Kaayyoon keessan ka'e dhalootaan daraara. Beelli 15 guyyaa gootawwan gaafa tayyuun keenya wal faana dhumanii, shiftaan Somaaliyaa addaan baasuuf yaale, yoom kanaa baanii yoo tokkummaa malee, amantiif kutaanii yoom addaan baanii, ilmaan Oromootiif fakkeenya taaqanii, gootawwan qaqqaalii agartuun uummataa, lubbuu isaanii darbus seenaan yaadata. Barreessaaf sagaleen. Iyyaasuu Tarrafaa Faayisaa.